Harka fuunee, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota YouTube channel Buzeeks Bohaarsaa, akkasumas immoo Facebook page Komeediyaan Buzeeks Bohaarsaa? Yeroo lammaffaadhaaf kuusaa walaloo Qaroo Qaralaalee jedhu isiniif qabadhee dhiyaachuudhaan waadaa galeen ture. Kunoo qabadhee dhufeen jira. Walaloo kana guyyaa irraa kan naa waraabee na wajjiniin dhiphatee maal jedhe hojjetaa jiru Xirroo Istuudiyoo yookaan Faisal Abdurrahman, galatoomaa jenna. Isinis nu hordofaa, nu waliin tura. Dhugaan kee saba koo, dhugaan kee saba koo, gumaan kee saba koo, arjummaan kee yoomuu badeen badu seenaaf gootummaan kee. Nyaataan nyaatee buluuf osoo beekuu dhoksus, badiisaa dhokfachuuf waakkachaa si gorsus, barri fagaatullee barri dhihaatullee dhiiga keef dhugaa kee namnis ija jaamsu, ija kee hin sukkuumin, waaqni haqa nukkaamsuu jedha. Akkuma mata dureen kuusaa walaloo kanaa Qaroo Qara Ilaale jedhu, kan itti aanu mata dureen Qaroo Qara Ilaale jedha. Qaroo Qara Laale. Furtuu koo waa maraaf abdii sirra kaa'ee, mul'ata gurguddaa meeqaatam lakkaa'ee, atis koo ta'uu keef na badhaaftee abdii, jannata mul'anne naaf taassiftee ardii, bulee akkan si arguuf suuraa natti laattee, osoon sitti boo'uu na biraa fagaatte. Qaamaan mana taa'een qalbiin koo halaala, jaalalaan joonja'een yaadaan of sakaala. Yoo beekte naaf himi, ani fala wallaale, siif baraan bararraa dhiphinni na dhaale, arras qara jira qaroon qara laale. Mata dureen itti aantu akkas jetti: Waaqni si haa fayyisu, Waaqni si haa fayyisu jedha. Silaa dhiigaaf situ dhiigaa, gaafas dhiigni kee siif dhiigaa, kan kee hiddi dhiigaa wal hidda wal diigaa, kanaaf abjuun kan kee abjuutti wal hiika. Adda baasi lakkii daaraa fi daakuu, maaliif bara baraan sirratti makmaakuu? Na jaallatun se'in warra sitti kolfu, warra madaa kan kee madeessuudhaaf horfu. Ammaartee kennitee nyaatta liqeeffattee, ijaartee mana kee teessa kireeffattee. Adiin siif gurraacha, gurraachi siif adii, kan si dhaane dhiiftee na goota abbaa badii. Akkan sirraa eegu naaf hin taane martuu, qaroon kee qarachi qaama ofii nagartu. Kuni achi si ari'ee, kun as si ari'a. Osoo olii gad fiigduu dhihee siif bari'a. Kan silaa gurgurtutu abshaalee si bita, doofaaf doomaa sanatu waraanee si lixa. Dhibeef dhukkuba keetiif sumatu ta'e xurree, ormeessaan si fura kan ati of hin furre. Egaa atoo kan hin beekne amantee kan beektu shakkita, kan ormi si dhaaneef qaama kee yakkita. Waltaanee utubnee haa wal jabeeffannuuf, kan saamamne maraa bakkatti haa deeffannuuf. Kana jechuu isaatiif hayyuun siin miidhama, nama sammuun dabe kamsaatu dhidhiibama. Hayyee, hayyee, hayyee baga taate, hayyee baga goote, erga odaa gantee waaccuu jala loote. Wallaalaa tulloomsuun beekaa gadi qabdaa, shimala qabattee ceekaa laaftuun cabda. Gaafa tokko du'u ati mimmaan buufta, gaafa foon kee waadan ciiftee waaddiisuufta. Nagaan kan kee arras tasa nagaan qabu, fayyaan kan kees homaa lakki fayyaan qabu. Anoo olis labee, anoo gadis labee, si yaaluudhaaf yaaleen qoricha siif dhabe. Kan ana rakkise isa hin rakkisu, abbaan nagaaf fayyaa waaqni si haa fayyisu. Egaan mata dureen itti aantu immoo akkas jetti. Kanaafi jetti mata dureedha. Kanaafi. Jecha Sooqiraatis kan sammuu nan banne, hangam fagaatullee kan barri hin daganne. Beekaa addunyaa jechuun na waamu namooti, garuu ani kan hin beeku wallaalummaa kooti. Kana quban qaban dhalootni bara keenyaa, anatu beekaa malee hin beeku nammeenya. Beekumsa isaa malee beekaan jiran jedhu, beekaa utubuu miti ijaan arguun fedhu. Hangamuu haa beeku, sammuun eessa haa ga'u, mataan tokko yoomuu qofaa guutuun ta'u. Mataa gadi rukuta kan ta'uuf kafana, utubaa falaxee migiratti hamana. Kanaaf duuba deemna kaachaa akka xiyyaaraa, kanaaf dalagannee buufanna kisaaraa. Gariin garee jedha, gariinis garaa fi atuu ofiif hin galle kan koosii galaafi. Sin gorsachi homaa siin godhu ansilaasi, ogbarruun barsiisuuf immoo dirqaman qabaa fi dhangalaasii qubaan funaannadhu xaafii jedha. Kan itti aantu mata dureen waan dhibne jedha. Waan dhibne. Ayii yaadha firaa hooggantuu bultiidhaa, callisuuf ilmaan koo sitti himuun dubbiidha. Teessoon na tuffattee teessuu koo qorqitaa, teessee nyaachuuf jecha dhaabbii na dhorkitaa. Situ nan beeku malee hangan beeku beekaa, dhugaasiif dheebodheen guggubachaa seeqa. Dhimma koof kee ilaaluuf kan jaarsummaa taa'u, nyaara kee ilaalanii badii koo lakkaa'u. Kanaaf anis murtiitu dabe jedhee maanguddoo na bootu, isa alaa malee eentu arga siree irratti wanta ati na gootu. Woormaappii kuuldubbii gidduu lamaan keenyaa, gadi kaachuu koof keef ol kaachuu jireenyaa, sababa waan dhibneen inyinyii anyanyaa, dhimma koof kee furuuf lamuu fedhu daanyaa. Anaaf jettee miti feetu ofiif toli, abbaatu dhiqata isa jilbaan olii. Kan itti aanuu fi kan xumuraa akkas jedha. Of haa tokkoomsinuu jedha. Waa jechuudhaaf jedheen jedhumoon jedhu jedhe, jechuun qaban jedhe waan sammuun naan jedhe. Tokkummaanoo tokko keenya maaliif danuu, osoon jedhee yaaduun lama ta'e anuu. Kanaaf kottaa hundi keenya iyyuu waliin gowwoomsinu, tokkummaa iyyuun dura of haa tokkoomsinu. Homaa naaf hin galle, maal jechuu akka yaadde naaf ifoomsi buzee, dhaamsa nuuf qooduu barbaadde kan jedhee gaafatu tarii yoo jiraate, gabaabseen ifoomsaaf dubbiin akka taate. Namni murtii isaatiif yoo murtii hin qabaanne, kaayyoon isaa ganamaaf kaayyoon isaa galgalaa yoo wal hin fakkaanne, kutannoof ejjennoo yoo hin qabne gonkumaa, namni sun ofiinuu hin qabu tokkummaa, booqaaf burree hin qabu. Dhaamsi koos kanuma. Galatoomaa, marsaa sadaffaa walagarraa guyyaa irraatiif Xirroo Istuudiyoo Faisal Abdurrahmaan wajjin turtiin goonee fi isinii bohaarsuudhaaf isin gammachiisuudhaaf kan yaalle kana fakkaata. Turtii gaarii isiniin jennaa, subscribe gochuu hin dagatinaa, keessummoonni aaraa taatan.